Jaalan Rabbiif waan dabalu hin hir'isu sarraa kana ragaa bahuuf jirana duniyaarra shakkanii baduurra najjinaa yaa Allah ashraf almursaliin Muhammad lameen saahibu risaala dureessa Rabbiin keenya nurra maal haajamaa isatti amanuudhaan nutu fayyadama nuuf erge rahmataan ergamaa dhabaa namni millaa isaanii deemeen badhaafama Namni achirraa maqee ofiif khasaarama Utuu lafti hin dhihin toobachuutti haajoma Araarama Rahmaan Toobanne kajeellaan Ashrafal mursaliin Muhammad Lamiin Saahibur Risaala Tawbaan sharxii qaba gaafanne ulamaa Seenaa Ulamaa wal Rabbiirraa affeera waan nu ajaa'iba. gaabbarama Rabbiin kan isaan dhiisaa yoon tahin waa nama Rahmanni isaa guddaadha yoomuu abdatama Namni inni milkeesse akkam khasaarama Arraa bor baraarama Adaba isaa jalaa Ashrafal mursaliin Muhammad Lamiin saahibur risaala. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Masha Allah, akkam akkam, nagaa jirtanii? Baga nagaa jiraattanii. Sagantaa kennaa ka ajaa'ibaati hadha. Sagantaan kennaa waa'ee dhumaatii imaammaniiti. Dhumaatii imaammanii qabsoon biltsiginnaa fi mootummaan abbaa irree Abiy Ahmad godhaa jiru imaammanii fi hayya duree fi beekota yookaan ammoo hayyoolee warra gartee ulamaa'aa fi bebbeekamoo ta'an hunda irratti xiyyeeffatee jira. Akkuma dhagayaa jirru kana jechuudha. Duuba du'aayii godhannaa. Namu ol seenaa ol affeera, insha Allah du'aayii godhannaa. Imaamman teenna maaliif ajjeefamanii jenna duuba. Imaamman teenna maaliif ajjeefaman? Maaliif masjiidni keenya kabaja dhabee, uummanni keenya kabajaa dhabanii maaliif ajjeefamanii? Maaliif dhumaa jira namni keenya? Akka jedhu kana ilaalla jechuudha. Ajaa'iba duuba. Du'aayii goona, insha Allah. Amiin amiin jedha, Rabbiin nu haa dhaga'u. Allahumma amiin. Yaa Rabbi, yaa Allah, bismillah, bismillah, alhamdulillah. Yaa Rabbi, kaati gartee xiqqeenna zillii kana keessaa yaa Rabbi nu baasi. Mee dura warruma as taa'u kanaa du'aayii godha. Mee warri as jirtan akkana kun olaal. Nama as jiru kanaa du'aayii godhee asirraa du'aayii guddootti achi dabra jechuun, insha Allah. Hadha imaamman teenna hedduu gadda guddaatu harkaan qaba. Yeroo amriin jajjabaatu gama Rabbii iyyinaa jechuudha. Gama Rabbii aalamaatti iyya namni mu'minaa. Kanaaf achi iyyannoo keenya dabarsina jechuudha, insha Allah, biiznillaahi tabaaraka wa ta'ala. Tayyib. Mee warruma amma as jiru kanaa du'aayii godhaa. Raayyaa Jamaal, maasha Allah, raayyaa raayyaa abbaa maccaa, Rabbi si haa caalchu, leenca akka isaa ka isa caalaa jabaa Rabbi si haa godhu, Rabbiin si haa jaalatu, jannatul firdoosi keessaa baabur rayyaani jira, rayyaan san si haa obaasu siin jenna, du'aayii sii goona. Maasha Allah, maasha Allah, jaayima maqaa bareedaa qabda, Rabbi si haa milkeessu. Akkasuma gartee Seefaddiin, oh Seefaddiin, maasha Allah, Rabbiin seefii diinii Rabbi si haa godhu, maasha Allah, diinii kana gartee itti roorrisu jiranii, Rabbi seefii jara sanii Rabbi si haa godhu. Amiin, maasha Allah, amiin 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 amiin. Rabbi amaanaa si haa baasu rakkoo duniyaaf ta akhiraa jalaallee. Sa'iid Sa'iid milkaaya gammadaa, Rabbi si haa milkeessu, Rabbi si haa gammachiisu. Akkasuma Khadiijaa Maammaa, maasha Allah, Khadiijaa teena Rabbiin Khadiijatul Kubraa waliin jannata si haa kaa'u. Iimaanaa fi gahee isiin taphatte diinii keessatti Rabbiin si haa kennu, Rabbi si haa milkeessu, yaada muraada kee Rabbi si haa guutu, Rabbi waliin si haa deemu, Rabbiin waan ati haajamte hunda Rabbi hajaa si haa baasu, Rabbiin si haa milkeessu jenna, insha Allah. Waan ajaa'ibaati kaa. Akkasuma du'aayii godhaa itti fufna jechuudha. Du'aayiin laazima meeshaa waraanaa kan nuti harkaa qabnu keessa guddaan isa kana jechuudha. Guddaan isa kana. Biyya keenya keessatti waan deemu nu hundi quba qabna, argaa jirra. Duuba du'aayii goona, bismillah. Akkasuma Rabbi yaada muraada keessan hunda isin haa guutu, mana milkii itti galaa, yaada muraada guutaa. Rabbi waan isin kadhattan, waan isin yaaddan, waan isin hawwitan hunda Rabbi walii isin haa qabu, insha Allah, bi'iznillaahi tabaaraka wa ta'ala. Rabbi yaada muraada keessan isin haa guutu, dhibee irraa Rabbi isin haa aafiyu, rakkoo irraa Rabbi najaa isin haa baasu, hawaasa keenya kana cinqamuu irraa, hiraaruu irraa, rakkatuu irraa Rabbi nagaa nu haa baasu. Yaassin Yusuf, maasha Allah. Yaasin Yusuf, Rabbiin gartee Nabiyallah Yusuf akka isaa bareedaa jaalatamaa san Rabbi si haa godhu. Rabbi gurbaa akkasii si haa godhu, ilmaan akkasii Rabbi si haa godhu, ilmaan teellee. Akkasuma Ali Muhammad abboo, Rabbi rasuula wajjin jannata si haa kaa'u, jannatul firdaus Rabbi si haa qubsiisu. Ali Muhammad Abdataa Rahmata, ajaa'iba. Abdataa Rahmaan, aboo Rahmaanii ati abdatte kun jannatul firdaus si haa kennu. Aboo duniyatti illee balaan sin tuqini, hamtuun sin argini, dhibeen rakkoon hiraar sin argini. Duuba Rabbi si haa milkeessu, Rabbi si haa jaalatu, yaada muraada kee Rabbi si haa guutu, haajaa tee hunda maatii kee waliin, ilmaan tee waliin, ana aalii kee waliin Rabbi si haa gammachiisu. Duuba ulamaa'ii teennaa du'aa'ii goonaa, waan jajjabatu harkaa nu qabaa, biyyi teenna waan ajaa'ibaa keessa jirti. Akkasuma Faaxumaa, maasha Allah, Rabbiin Faaxumatal Kubraa waliin jannata si haa kaayu. Amiir, Amiir, maasha Allah, ajaja Rabbiin si haa jaalatu. Aya Andaachaw, abeet Indaachaw Galaasa, akkasuma Rabbi sillee yaada muraada keessa yaa guutu, haajaa ta'e hunda walis si haa qabu, Rabbi si haa milkeessu, hunda keessa Rabbi sin haa jaalatu. Sheerri illee godha, namni bikkataan dhufee du'aayii barbaada, du'aayii falmattuu sabaa. Rabbiin saba ati gartee falmattuuf kana Rabbi haa bilisoomsu, bilisummaa saba kanaatiin Rabbi si haa gammachiisu. Obboleeyyan teenna, wanni biyya keessatti deemaa jiru waan ajaa'ibaati, hedduu garaa nama nyaata. Jamaal Jeejee Jamaal, maasha Allah, Rabbi yaadaa muraada kee si haa guutu, si haa milkeessu, Rabbi si haa jaalatu, hunda keessa Rabbi isin haa milkeessu. Wallaahi waan ajaa'ibaati. Du'aa'iif dhufnee du'aa'ii barbaannaa, du'aa'itti haajamnaa, nu hundi keenya du'aa'itti haajamnaa. Duuba Rabbi walii kadhanna. Akkasuma Abdoo Jabal, Abdoo Jabal, maasha Allah, Rabbi jabala si haa godhu, abboo gaara ka homaa takka itti bu'anillee irraan buufne san Rabbi akkas si haa godhu. Rabbi abdii kan kee si haa guutu, yaada muraada kan kee Rabbi walis si haa qabu, Rabbi si haa milkeessu. Bikka du'aa'ii jirtan laala amma, bakka ajaa'ibaa, bikka Rabbi itti walii kadhatan, bikka itti wal eebbisan, bikka akkanaa jirtanii. Rabbi yaada muraada keessan isin haa guutu, Rabbi isin haa milkeessu, Rabbiin abaaboo jannataa Rabbi isin haa nyaachisu, insha Allah furuutii jannataa Rabbi isin haa qubsisu, jannatul firdaus. Amiin, amiin, Allahumma amiin. Duuba wanni hadha nutti jiru maali yoo jettan, du'aa'ii walii godhaa deemnaa. Wallaahi waan ajaa'ibaati. Darra, okay. Amri lafaa. Akkasuma Amaanaa Huseen, Sabboontuu Hasaasaa, Zaakir Aliyyii, aboo Darraatoo Mahand, aboo Rabbi si haa milkeessu, waan ati kheyrii ati niyyatti hunda Rabbi walis si haa qabu. Rabbiin waan ati yaaddee olitti, abboo, qaama kan kee dhibeen hin tuqini, fayyaan sin tuqini, hamtuun sin tuqini. Amaanaa Huseenillee akkas, aboo Rabbi amaanaa jala si haa kaa'atu, balaa zamana cinqaa hiraar ka deemu kana hunda jalaa Rabbi amaanaa si haa kaa'atu, maatii kan kee waliin Rabbi si haa milkeessu, abboo Rabbi waliin si haa deemu, Rabbi si haa jaalatu. Anaayyi Rabbi siin haa jedhu. Huseen Qaasim, aboo Rabbiin gartee jannatul firdaus Rabbi si haa kaa'u, jannatul firdaus, haajaa ta'e hunda Rabbi waliin si haa qabu, Rabbi si haa milkeessu, hunda keessa Rabbi isin haa milkeessu. Akkas, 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 akkas. Duuba insha Allah haadha waan ajaa'ibaati. Akkuma isin dhageettan imaama sadi nurra ajjeesan. Subhaanallah, subhaanallah, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Harka maaltu imaama nama ajjeesisiisa? Imaama masjida ama imaamni biyya teenya keessatti ajjeefame nama sadi gahe. Subhaanallah, tokkoo tokkoo isaaniitiin maqaa dhoofnee araarama kadhannaafi, Rabbi kadhannaafi. Wallaahi waan ajaa'ibaati. Duuba gadda guddaa keessa jirraa, isin hundi hin beeytanii. Sheeyni keenna ka duraa Sheek Abdallah jedhaniin, Sheek Abdallah magaalaa Baddeeysaa keessatti imaama masjidaati. Ajaa'iba, yoo sheeka kana ajjeesan, sheeyni kuni ilmee xiqqashaa tokkotu kaleessa ajjeefame waraana mootummaa Abiyyiitiin, Rabbi nurra haa kaasu. Duuba isa kana awwaalcha isaa osoo deemu imaamni kun takbiiraa jedhaa isaan gartee akkasit deeman ajjeefamani jechu. Subhaanallah, subhaanallah. Hawwii Hasan, Rabbiin jannata si haa kennu, sillee akkasuma dufgii Rabbiin yaada muraada keessi haa guutu. Imaam akkanaa kana dhabne jechu. Duulli amma jiru ka godhaa jiran, imaamatti duula godhaa jiran. Kanaaf imaama keenna Sheekh Abdallah du'aayii kadhannaaf, yaa Rabbi nu araaramiifi, yaa Rabbi jannatul firdawsi nu qubsiisi, yaa Rabbi isaan kana gartee jannata a'laa yaa Rabbi nu kenniifi. Wallaahi musiibaa guddaa nama caalimaa dhabuun. Laalaa, qabsoon isaan godhaa jiran imaamatti xiyyeeffatan. Imaamni kun magaalaa Baddeeysaati, imaamni kun nama masjidaati, imaamni kun nama diiniiti, imaamni kun nama mana Rabbii kaadimu, nama masjida Rabbii kaadimu. Duuba ilmee xiqqashaa awwaaluuf osoo deeman isaan kana karatti galaafate jechuun mootummaan abbaa irree kun. Yaa Rabbi, mootummaa kan nurraa cabsi, yaa Rabbi nurraa cabsi, yaa Rabbi nurraa kaasi, yaa Rabbi nurraa buqqisi, yaa Rabbi nurraa buqqisi. Yaa Rabbi, imaama keenya imaam Sheekh Abdallah magaalaa Baddeessaatti amrii ta'an kana yaa Rabbi nu araaramiif, yaa Rabbi jannatul firdausi nu kenniif. Yaa Rabbi gartee maatii isaanii gartee hadha yatiima hafee jira, jara na laalame, maatiin isaanii hadha yatiima hafee jira. Maatii isaanii Rabbiin gartee obsa haa kennuufi, Rabbi sabrii haa kennuufi, Rabbiin gartee bira haa dhaabbatu, Rabbi isaanii haa tumsu, Rabbi gartee isaan haa jajjabeessu. Aanaaf aalii isaanii Rabbi obsaa fi sabrii bareeddu Rabbi isaanii haa kennu. Isaan kana Rabbi jannatul firdaus warra rasuula Rabbi waliin sallallahu alaihi wasallam jannata qubatu Rabbi isaan haa godhu, isaanii haa araaramu. Laalaa, duulli amma deemaa jiru imaama ni xiyyeeffate jechuudha. Imaama nurraa fixaa jiran jechuudha. Masjida Rabbii keessa gartee kaadima, warra diinii Rabbii kaadiman, warra diinii kana nu barsiisan, warra ilmii Rabbii kana facaasan, warra gartee ulamaa jechuun urjii gartee dachii tanaati, warra ulamaa akkanaa ka akka gartee Sheekh Abdallah magaalaa Baddeessaa keessatti yakka takkan maletti, badii takkan maletti, Badii takkaan maletti isaan daa'ima kaleessa isaan ajjeesan, ilmeen kaleessa ajjeesan sun ilmee xiqqashaa, gurbaa xiqqashaa tokko ajjeesan jechuudha. Yoo guddate amata 13, 14 namni kun. Gurbaa kana, ilma kana awwaaluuf isaanii deemaa jiran karatti gartee waraanni itti duulee imaama masjida ajjeese. Mee Rabbi kadhannaa fi imaama keenya kana, Imaam Abdallah, magaalaa Baddeessaatti gartee kaleessa ajjeefamanii isaan kanaa Rabbi kadhanna. Yaa Rabbi, imaama keenya kana yaa Rabbi jannatul firdausi nu kenniif, yaa Rabbi jannatul firdausi nu kenniif. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rahmaan, yaa Rahiim, si kadhanne. Yaa Rabbi, dilii isaanii isaanii dhiisi. Yaa Rabbi, jannatul firdausi yaa Rabbi nu qubsisi. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Allah, dilii isaanii isaanii dhiisi. Yaa Rabbi, jannatul firdausi nu qubsisi. Yaa Rabbi, nu araaramiif. Yaa Rabbi, nu araaramiif. Yaa Rabbi, warra shuhadaa keessa nu oolfadhu imaama keenya kana. Yaa Rabbi, warra shuhadaa keessa nu oolfadhu. Yaa Rabbi, yaa Allah, si kadhanne. Yaa Rahmaan, yaa Rahiim, yaa Rabbi, xiqqeena kana nu baasi. Yaa Rabbi, xiqqeena kana nu baasi. Yaa Rabbi, salphina kana nu baasi. Yaa Rabbi, ulamaa'in teenya dhumte, yaa Rabbi, yaa Rabbi, hunda si akkana fixuuf deemaa jirani. Ati hin argita, ati hin beeyta. Yaa Rabbi, maaliin nu eeyda? Yaa Rabbi, ulamaa'in nurra dhumte. Yaa Rabbi, Sheekh Abdallaa keenya kana yaa Rabbi nu araaram. Yaa Rabbi, nu araaram. Yaa Rabbi, nu araaram. Laal, hawaasa san gaddatti hambisanii gandi sun hundi gadda keessa jira. Nuti hawaasni Oromoo miliyoonii 50 olii har'a bikka jirutti gadda guddaa keessa jirra. Yaa Rabbi, warra gartee gadda nutti galche kana, yaa Rabbi, ganda ganda isaaniitti, yaa Rabbi, tokko tokko isaaniitiin gandaa fi hiraarii fi gartee du'a, yaa Rabbi, ganda isaaniitti deebisi. Yaa Rabbi, ganda isaaniitti deebisi. Yaa Rabbi, nurraa buqqisi diina kana. Yaa Rabbi, nurraa kaasi. Yaa Rabbi, imaama keenya kana, Sheekh Abdallah, yaa Rabbi, araaramiif. Maatii isaanii ka ayitaama hafan, ilmaan isaanii ka gartee yatiimaa kana hunda, yaa Rabbi, obsaa fi sabrii bareedduu yaa Rabbi kenniif. Yaa Rabbi, kenniif. Yaa Rabbi, warra ganda baddeessaa qubate kana, yaa Rabbi, qabsoo isaan itti jiran kan, qabsoo isaan imaama ofii itti dhaban kan, yaa Rabbi, hawaasa Oromoota gartee qabsoo isaan ummata ofii itti dhaban kan, yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rahmaan, yaa Rahiim, yaa Rahmaan, yaa Rahiim, yaa Rahmaan, si kadhanne. Yaa Rahiim, yaa Rabbi, galmaan nuu ga'i. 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 Yaa Rabbi, nu xiqqeessin. Yaa Rabbi, xiqqeenna kana keessa yaa Rabbi nu baasi. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Allah. Imaamni kun, Imaam Abdallah, magaalaa Baddeessaa keessatti zulmiin ajjeefaman jechuudha. Zulmiin ajjeefamanii. Rabbi gartee dhiiga isaanii lafan balleessini. Rabbi, dhiiga isaanii lafan balleessini. Yaa Rabbi, waan isaan du'aaniif kan, waan isaan ajjeefamaniif kana, yaa Rabbi, galmaan nuu ga'i. Mootii zaalimaa ka isaan ajjeese kana, yaa Rabbi, nurraa buqqisi. Yaa Rabbi, nurraa kaasi. Yaa Rabbi, si kadhanne, nurraa buqqisi. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi jedhanii jalaa kadhatanii irraa hin dhabne hoo. Yaa Rabbi, si kadhanne. Gurbaa gartee isaan dhayee ajjeesisan, nama isaan dhayeetiin ajjeesisan, yaa Rabbi, mucjizaa itti nu argisiisi. Yaa Rabbi, mucjizaa itti nu argisiisi. Yaa Rabbi, namni kun isaan kana ajjeese, caalima ajjeese, sheeka ajjeese, imaama masjida ajjeese, yaa Rabbi, ammallee galeetuma taa'a. Yaa Rabbi, nagaumaan horatta. Yaa Rabbi, nagaan nama kana jiraachifta. Yaa Rabbi, nuu qabi. Yaa Rabbi, nuu qabi. Balaa ati hin dandeenye musiibaa nama sanitti, yaa Rabbi, nuu galchi. Yaa Rabbi, imaama keenya jannatul firdausi nuu kenni. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rahmaan, yaa Rahiim, imaama keenya, yaa Rabbi, nu araaram. Dilii isaanii, yaa Rabbi, dhiisiif. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Allah. Akkasuma gartee ammallee imaam sheekh, akkasuma gartee Sheekh Umar Xawiil hin beeytanii, magaalaa Asaasaa keessatti dhiyoo ajjeefamanii, imaama masjidaati. Isaan gartee haadha manaa isaanii fi isaan illee walirratti ajjeesanii. Yaa Rabbi, zulmii tana nu baasi. Yaa Rabbi, xiqqeena kana nu baasi. Yaa Rabbi, imaama keenya gartee Sheekh Umar Xawiil, yaa Rabbi, nu araaramiif. Yaa Rabbi, jannatul firdaus, yaa Rabbi, nu kenniif. Yaa Rabbi, isaa fi haadha manaa isaaniillee, yaa Rabbi, araaramiif. Yaa Rabbi, jannatul firdaus nu kenniif. Yaa Rabbi, dilii isaanii isaanii dhiisi, hamtuu isaanii isaanii dhiisi. Yaa Rabbi, badii isaanii dhiisiif. Yaa Rabbi, jannatul firdaus nu qubsiis. Yaa Rabbi, nu araaramiif. Yaa Rabbi, imaama keenya gartee ka magaalaa Asaasaatti ajjeefaman kan, Sheekh Umar Xawiil kan, haadha manaa isaaniillee isaanillee waliin ajjeesan. Akkasuma ilmeen isaanii tabaatii sadihii dhalatte isinillee waliin duute. Subhaanallah, innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Yaa Rabbi, xiqqeena kana, musiibaa tana jala, yaa Rabbi, nu baasi. Yaa Rabbi, mootii zaalimaa kana, yaa Rabbi, Abiyyi Kaasaayee kana, yaa Rabbi, nurraa kaasi. Yaa Rabbi, Abiyoot Kaasaayee kana, yaa Rabbi, nurraa buqqisi. Yaa Rabbi, nurraa kaasi. Yaa Rabbi, nurraa dhabamsiisi. Yaa Rabbi, nurraa buqqisi. Yaa Rabbi, namicha kana, yaa Rabbi, namicha kana sitti himanne. Yaa Rabbi, nurraa qabi. Yaa Rabbi, nurraa buqqisi. Yaa Rabbi, nurraa dhabamsiisi. Yaa Rabbi, gartee isaa fi waraana isaa.